Hallelujah. Dirisar kalamman gara kootammayyo. Stretch out two of your hands. Maqaa Yesus Kristos ilma Waaqayyootiin. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Harki kee kun mallattoo abiddaatiin mallatteeffameera. These your hands are marked by the fire. Mallattaa'eera. They are marked. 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 Mallattaa'eera They are biddaan. marked. Dirisar kalamman gara kootti. Karaa banaa seexanoota baay'eetu gadi carabama amma. Seexana lakkoofsan qabna. Ini yiti amma lafa jirtu. Nama laalina dara. Baay'een keessan seexana qabdu garuu nama laaltaniin kadhattanii isin keessatti hafa. Be in the spirit of prayer. Amma tun harkarra kaa'ee harka sagaltamatiyya namoota danda'an jiran kana kiyaa. Garuu yoo of kennitanii hamaan sin kee abbaa. Namarraa hiyyuun salphiin qabu seexana wajjin jiraachuudha salphinni malee. Arka kellamaan kana bidda boba'aan dibeera dhiiga Yesuusiin. Anointed of your hands by the burning Dibeera dhiiga fire. Yesuusiin. They are all anointed. Dibeera dhiiga Yesuusiin. Anointed. Dibeera dhiiga Yesuusiin. Anointed. Dibeera dhiiga Yesuusiin. By the power in the blood of Jesus Christ. Raas harkeessan gara Waaqayyootti. Wave out two of your hands to the Rala Lord in babababo heaven. sakra hadiyaa. Harki kee kun yeroo ta'e deebitee nama qabdu. Sibiraa xibaarri hoodi morri. Budaan amajaajoonni dhukkuboonni maqaa qaban hin qabne seexanoonni footoo namarratti maqaa namarratti jireenya namarratti hojjetaman bitaan mirga keetii akka baala mukarraa harcaane akka isaan harcaan ajajeera. Satanic agents, I command them to wither down. Ajajeera dhiiga Yesuusiin, ajajeera dhiiga Yesuusiin, ajajeera dhiiga Yesuusiin, ajajeera dhiiga olichaatiin, ajajeera dhiiga olichaatiin. Dibeera. As I declare, two of your hands are anointed. Siya sadii harka koorra biddatu jira jedha. There is a fire on my hand. Amantiidhaan dubbadhu. One more time. Say it once Sadii again. sadhumaa. Nama simbira jiru si qabeera jedha harka isaa biddaan qaba. Qaba ol fuudha. Yaa ol fuudha dhaabadhaa cal jedha. Lift their hands up and just Harka come down. kanarratti abidda waameera. Humni kam aangoon kam Against any dhaabachuu power. akka hin dandeenye Not to ajajeera. withstand it. Ajajeera. Aangoon kam humni kam dhaabachuu akka hin dandeenye. Any power. Aangoon kam humni kam dhaabachuu akka hin Not to dandeenye. withstand it. Now. Ajajeera dhiiga I Yesuusiitiin. command it. Ani ni fadhu maaliif macaafni akkas jedha kan maqaa isaa waamu hin oola jedha. So if I call upon the name of the Maqaa Lord, Yesuus Kiristoos kana kan waamu kamiyyuu bilisa ba'a. shall be delivered and be saved. Ani siniin lakkaa si'a torba akkas jettu Yesuus Kiristoos jettu torbaffaa irratti ituu maqaa kana waamuu nama baay'eetu iyya. Call upon the name of Jesus seven times. Namoonni baay'een maqaa isaanii irratti footoo isaanii irratti xibaarri kan hojjetame jiru gaa'ila diiguudhaaf maraachuudhaaf baratanii hojjetanii akka nama hin taane birriin kan itti kenname qibaatiin kan itti hojjetamee dibame gaaddidduun kan waraaname jiru baay'eedha maqaa ishee waamee fixuu hin danda'an. Wal faana lafa jirtu iyyitee lafa dhoofti akka bakakkaa waliin gadhiisin harka keessan tokko gaafan jedhu Yesuus Kiristoos jettu humnaan torbaffaa irratti ituu maqaa kana waamuu namni sin biraa hiyyee kufa. Maqaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyootiin kan maqaa kana waamu hundumaatti arrabarraa kaasee amma miillaatti habidda qabatu. Habidda qabatu. May the fire be burning Tokko. all over those who are calling Jesus. Lama. Jesus Christos. Sadii amantiidhaan waami. Jesus Christ. Afur amantiidhaan waami. Jesus Christ. Shan amantiidhaan waami. Jesus Christ. Ja'a amantiidhaan waami. Torba isa dhumaa Yesuus Kiristoos. Shiva papa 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 Shiva papa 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 Shiva papa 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 Hey, papa ricara di arabo sapra di agantre di gaste.
Marachan Satinael Yusifer Irkaban Paradumaida Paira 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 Charana Batina Fida dot kufera nam break them. namina magargar tanastana gajin egina dot kufera namni kasa larabak rahadia bos kradi alaba sobra hadia abidda bidda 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 Fire. abidda bidda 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 Fire. abidda bidda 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 Fire. abidda bidda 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 Fire. abidda bidda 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 abidda waaqayyo matama millat abidda waaqayyo maqaa keerrat abidda waaqayyo foto keerrat Over your picture. finish abidda waaqayyo jireenya keerrat Over your abidda life. waaqayyo bara keerrat Fire abidda bidda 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 of the Lord. abidda bidda bidda wama abidda waaqayyo Fire. abidda bidda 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 Wala pa- abidda bidda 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 Fire of the Lord. abidda bidda bidda abidda Fire. bidda abidda Fire. wama abidda waaqayyo Keep on calling the fire of the Lord. abidda bidda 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 Fire. henyo tanin gam abidda Why you in bidda bidda that? bidda Fire. abidda bidda bidda Fire. abidda bidda bidda Abura tongola. abidda bidda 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 Fire. Ralaba Guerra. Ralaba sopra Cada vez llega esa guerra. Ralaba sopra adia contra adia dos Akasagal. Ralaba sotar picante dos Mandi. Dalam bacimnu. Ralaba sopra di cantere di contra adia gos pradia namas Igati bayan. Mandi. abidda bidda Buddha. Tongola. sagale guntadan siasa di ibay Scream out loudly 3 times. humnan Get out. hey Scream out. dabali One more time. saduma out now Last. be free Bilisa Bay. enyu kanaman Who can believe it? maqaa kee tabiddana qeera footoo kee tabiddana qeera kanamantu I said the hiikeera fire mana kee hiikeera Over your jireenya kee picture. hiikeera bara kee over your life. nagaan siif haa ta'u obboleettii And ko I release your house. nagaan siif haa ta'u eeyo maqaan kee Dule, dule, eessaa dhuftee mandi. hiixii jiraasi keessa Iga da mesa go kya oga sagali bijira. waggaa sagaliif hafuura hiixiitu sirraa iyyamne maal taate amma lafa jirtutti hin boo'in maal taate Akka ofin na dhabe ofin qabadeen of qabuudha dhabe fura kee galuun barbaanne ni. hafuura kee galuu hin barbaanne ishee garuu sitti dhufe yaa Abbako. as na ilaali dhangala'eesi keessaa baay'een kun take now in Jesus name Flash out of you are free Bilisa eeyo Bateta. galata kan fedhu Who goofticha can pray the Lord?
Ralabas sopradi canta digos paraladi alagon teradi alalabas. Mata amma millat kanamantu. From the crown of your Humna head, dukkana si qabejru sirra gubera humna diga Yesus the etin. power of darkness Guber. be burned off you. Maqaa gooftaa Yesus Kiristoos ilma Waaqayyooti. In the name of Jesus. Warra dana ciciiftan kun lama sadii kaamilaan abadha. Let them all be on their feet. Rise up. Cow. Milaan. Let them all Daf. be on their feet. Fida walitti qaba. Bring them all Taraf. together. Walitti qaba. Iniyin. Quiet, don't cry. Abad. Walitti Calm qaba. down, calm down. Bring them all out. Iniyin. Abad. Stand still. Stand Milaan still. abad. Harka lama lol fuudhi gara Waaqayyootti. Na ilaali. Let them all lift up Warri their hands. sinirraa iyyaa jiru kun kaasa harka keessa lol. As na ilaala. As. Wan tokko hin xiixxan. Now keep silent. Wal faana duwwaa sinin ajaja. Si'a sadii qofa iyyitanii lafaan dhooftanii keessaa baatu. You shall scream three Deebitanii ni times. iyyitan lammaffaas. And then get Tokko out. iyya. One. Lama. Two. Sadii saduma. Three. Out Jesus. now. In Jesus' name. Maka Jesus Christus. Glory. You are free now. Bilisa batanitu. You are free. Bilisa batanitu. Bayra si keessaa The seexan. devil is gone out Bayra of si you. keessaa The seexan. devil is gone out of you. Bayra gara bidda si olitti si keessaa gadi It's bu'eera. gone down to You hell. are free. Kaadha Bilisa abadda. batanitu. Abadda harka keessa mataarra kaa. Let you stand on your feet. Seexanni processing qabu nama keessaa ba'uun maqaa Yesuus ilma Waaqayyooti kan No baasu. process for deliverance, but by the Maqaa power isaati. in the name of Jesus. Maqaa Yesuus ilma Waaqayyooti. The name of Jesus, you deliver. Harka mirgaa mataarra kaa. Put your right hand over your head. Ija koo keessa na ilaala. Look onto my eyes. Lammaffa deebitanii barabaraan humna kanaan hin You qabamtan. will never be possessed of this power. Humni kun du'eera si keessaa. This power has been tied of Galgala you. kanaa kaasee mul'ataaf abjuu nagaa gara keetta jajjeera. I command a peaceful You are and free. tranquilous dream. Ililchaa dhaqaa ta'a. Give God a big shout of glory and take your seat. Bring out. Basinas, Dhaqaa ta'a. go to your seat. Warra qilxu gaarraa iyyuu fooricuu kan danda'u gooftaaf. In the name of Jesus. Eenyuoti? Why you in hell? Fidis. Bring her here. Ati eenyuudhin? Why you in hell? Humna dhiiga walichaatiin. Eenyuudhaati? Power in the plate of the Lamb. Manifest yourself. Ati eenyu? As na laala obboleetti. Gogi madaan kun maqaa Yesuus Kiristoos You win. ilma Waaqayyootiin. I command you to dry. Get dry. Gogi. Get dry. Out now. By Kesa. In Jesus' name. Makagofta Yesusi. Arrakaseen. Aragase. Deemeera. Devera. Iyyi siya sadiikaa. Dabali. Isa dhuma. Out. By Free. Kesa. In Jesus' name. Bilisa bay. Maka Yesus Kristosi. Hallelujah. Hallelujah. Bal'isa harka lamman. Stretch out of your hands. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos ilma In Waaqayyoon the name of Jesus Christ, the Son of God. barattanii nagaddanii In your academy, hojjettanii in your business, warri milkaa'uu dadhabdan you have been suffering from hindrance. jireenyi keessan ulee rakkinaatiin kan tumamu If you have been suffering gaaddisa rakkinaaf du'aa jala kan jirtan from the road of affliction guyyaa kanaa kaasee ajajeera milkaa maqaa Yesuus and Kiristoosiin. poverty, may you succeed from today on. Ralaba sopra hadi akradi alagoski antaribo santara digonte alalabo rabadiha guyyaa kanaa kaasee dirree dhaqxu hundumaatti milkaa'ii maqaa May you succeed Yesuusiin. in every area of Inni your life. jabina naa ta'e jabina siif haa ta'u. May you receive strength. Inni humna naa ta'e humna siif haa ta'u. May you receive power. Milkaa'ii ajajeera dhiiga olichaatiin milkaa'ii baradhuu milkaa'ii nagadii milkaa'ii hojjedhuu milkaa'ii qotii May milkaa'ii you succeed. kana booda milkaa'ii inni maqaa kee haa ta'u. Cabseera sirraa hulee rakkinaa cabseera sirraa hulee hiyyumaa cabseera sirraa hulee warra xibaartu cabseera sirraa hulee warra oodduu milkaa'ii dargaggoonni koo kun milkaa abboonni haadhotiin koo milkaa biyya qilxu kaarrarra abaarsa cabsee kaaseera abaarsa iyyumaa milkaa'uu dadhabuu cabsee kaaseera maqaan biyya kanaa hageeddaramu hojiin biyya kanaa hageeddaramu
Maqaan dargaggootaa maqaa waldaa kiristaanaa geeddareera haa geeddaramu. Qilleensi nama geeddaru sinitti hanamu. Qilleensi nama geeddaru sinitti hagalu. Qilleensi nama geeddaru sin fuudhee haa kaa'u. Transforming spirit locates you and transform all over your business. Be you young men, be you old, be you fathers and mothers. Gadi ba'i ol gali. And you're coming in, going out. Dirree dhaqxu lafa geessu hundumaatti. In every field of your life. Milkaa'i. Succeed. Milkaa'i. May you succeed. Gogseera warra sitti ooddu. I made right the power of Gogseera bita keerraa mirga keerraa mortu. power and magic has Ooddu been right. amajaajota gogseera. From right, from Gogseera. left. Gogseera. They are all Gogseera. right. They are all right. Gogseera. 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 They are right. Gogseera. Right. Gogseera. Right. Gogseera maqaa Yesuus Right. Kiristoos ilma Waaqayyootiin. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Yoo gadi baatee adda argadhu. Be prepared Dubbadhuu dhageessifadhu. in your go Kadhadhuu dhageessifadhu. out and coming in. Hojjedhuu milkaa'i deemii milkaa'i. Succeed in Lafa your geessu hundumaatti milkaa'in argadhu maqaa Gooftaa Yesuusiin. May you succeed. Abaarsa sanyii kee lakkaa'ee si abaaraa dhufe cabseera. Everywhere you Qeerraa go. cabseera. Manarraa cabseera. declared you. Dhalootarraa cabseera. Success. Balaa makiinaa qabeera. Balaa siyaasaa qabeera. Humna hamaa qabeera. Rakkina hamaa qabeera. Biyya kanarraa qabeera. Hidhee qabeera. Hidhee qabeera. Hidhee qabeera. Hidhaa hin hiikamneen hidhee qabeera. I put under subjection any power of accident. Nagaana ta'u biyya irratti lafa irratti qilleensa irratti. May the peace take over. Nagaana ta'u. May the peace take over Iddootti the land. keessa nagaana ga'u qe'ee kee nagaana ga'u biyya kana magaalaa baadiyyaa nagaana dhaalu. Village and Inni town. qotu maasiin isaa eebbaan haguutu akka maasii Abrahaam. Siyaaq waggaa sana qotee dachaa dhibba galfatedha. Bunni keessan eebbifamu. Albuudi biyya kana hayaa'u bakkeetti eebba argadhaa eebba Abrahaam. Milkaa karaa hundumaa hiikamaa karaa hundumaa. Lafa miilli kee ga'e hundinuu milkaa'ina fidu eebba fidu. Waan harki kee qabe eebba ta'u. Ilaalii qabi maqaa Yesuusiin. Abootteen kee duwwaa hin deebiin kana booda jajeera. May you never suffer from Milkaa'i maqaa Gooftaa Yesuusiin. Sassaabeera si duraa kiyyoo. Kiyyoo nan kaasa. Success. Kiyyoo nan kaasa si duraa. I have removed any snares. Kiyyoo jallootaa. Snares from the wicked. Kiyyoo warra xibaartotaa. Snares from the magicians. Gogiifummaan gogii si duraa nan kaasa. I have removed the power of dryness. Kadhata Bala'aam nan kaasa si duraati. Prayer of Balaam. I have cancelled it. Milkaa'i guyyaa kanaa May kaasi. you succeed from today on. Humna dhiiga Yesuusitti. By the power in the Milkaa'i. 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 Gogseera lafa kanarra hamoota. Gogseera warra seexana waamtu warra jalloota gogseera. Evil communicators. Kan lafaaf hin taane du'aan shanyeera biyya kanarraati. Get right. Hoofee balleesseera gogseera. I made them Qayyooti right. waaqarraatti roobee tortorsu biyya kana keessaa kaaseera waan hamaa. Kaaseera jallina. Kaaseera hammeenya. Mureera biqilaa hammeenyaa mureera. Ergamaan Waaqayyoo garuu biqilaa wayii muree jigsa waan namatti cobe. Mureera. Mureera. Nama baay'eef lafatu bari'aan arga lafti sii bari'a. I get Barii them ganamaa. Rola basso prahadia gantra di gologos paraladia. Murera. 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 They gate cut. Sagantaan kun akka feetaan baane warra biyya kana keessa teesse iddoo biraatti hidhatte seexana waamte sagantaa kana baaraa turte. Hin gogdi. Hin dhaamti dha'icha. Dha'icha deebiteen kaan hin dhaamti. Roda basso pradigantra de gos paraladia. Aera maqaa Yesuusin. Aera maqaa Yesuusin. Aera maqaa Yesuusin. Dachee keerraa, lafa keerraa, jireenya keerraa, qe'ee keerraa. Mureera, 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 mureera. I declare them cut. They got cut right now. Eenyu kana manu? Na ilaala harka lamman bal'isaa kana booda nan milkaa'edha. I shall succeed now on. Kayera hamaan na duraadha warra amantan. The power of evil has been removed. Wow. Awesome.
Dhugabaati addaa yoo jiraate immoo nattaasaa warra dhala dhaabbatan kana. Prophet, this sister was saying, I was suffering from chronic tumor grown over this my bell button. Because of that, she was from Waliso. She came for guest house. Fortunately, she heard that the crusade is here. Sure. Just because she was suffering from this issue. She just came for guest house, but because we are here, she came. And now, as you were praying for the congregation, she said, unusual scaring power touched me. I lost that tumor. Not only that, this my left part was usually itching me, and I was unable to touch it. She has healed. Now she's healed totally. Bring. And again, sari amma shen fayyena barbadu waliso baate addana dhuftela. Faro waliso. Eewu maqaan kee? Biyyi kee hoo? Waliso. Maaliif addana dhufte? Deeqamtiin dhufne achiin tini qabanne kadhachiifachuuf gaafa dhufnu sagantaan gaafa roobiiti xumurameera raajiin achi deemuudha ani biyya kanan beeku. Eshi. Abbaa manaa koo wajjiniin as dhufne darbinee dursinee dhufne. Meerra abbaa manaa kee? Kunnoo gidduu sana ta'a. Waami. Daammana. Maqaan kee hodhate? Asteer. Abbaa manaa Asteer kottee daammana. Kilomeetira amma cumaanu biyya barte baga dhufte. Ishi maaltu ta'e nattaasayi? Na dhukkuba ture. Akkasuma karaa kana akka gamma gadi buutti baay'ee na dhukkuba ture. Iitee sirrasi jira. Kun harma koo kun na dhiitee jira harmi koo kun. Ishi. Baay'ee na dhiitee ture. Keessammoo firee wayitu jira. Iita firee iitaa. Dhiitee firee jira niitaa. Ishi. Kaza maaltu ta'e? Yeroo sana taamusiin as dhufee. Amusi as dhufnee asuma turree galgala yeroo sin dhuftan asuma turree mana namni kootan bira bulaan achi deemnee bullee as Isaana eebbisu warra si bushanis. Kaleessa sasuma noolee engada sasuma oolee waaqayyoon amma yaa waaqayyoo galgala kana baadhee ba'aa kana deebi'een galu jedheen kana taatu. Amma hin jiru. Dhugaam. Dammana ilaali itaadha manaa kee qaqqabee. Dhugaa? Dhugaa waaqayyo. Waaw. Iyyuu foorichuu kan danda'u gooftaa gooftotaaf. Meetti dabalaa fooricha ayyaa gooftichaaf. Kottaa lamman keessan. Ati hojiin kee maali? Okay. Inni dhuftu deebitanii waldaa araaraa inni eebbifamtu fooniinis. The mighty name of Jesus Christ. Jump, come. Hey! Come. Attam nama godha yaa? Nama butaa. Nama butaa. Butaa? Waan akkamiiti? Wow! Hallelujah!